Obsiin jedhama. Taateewwan addunyaa kanarratti raawwataman xiqqaa hanga guddaatti hedduun ajaa'iban. Yaana uffachaan jira qullaa kooti. Nyaadheen beela. Dhugeen dheebodha. Aduutu ba'a garuu yeroo maranatti qorra. Addunyaa bal'oo ardiilee torban of jalaa qabdu kanarratti ilmoo namaa wanta adda godhu yoo jiraate hireega namaati. Maatiin koo waan akkanaaf jiraatanitti maqaa koo siifan jedhanii naaf moggaasan. Qomoo fi saba, saala, umurii, bifa gogaa qaamaa akkasuma qaama guutuu fi hir'uu jedhee nam tokkollee filannoo dhuunfaa isaatiin gara addunyaa kanaatti akka inni hin dhufne sirriittan beeka. Yaa siifan. Kanaaf guutummaan keellaa koo qeensa miila kootii amma rifeensa mataa kootti gammachuun kan marfamedha. Guyyaa tokkollee abjuu abdiina kutuu abjadhee hin beeku. Beeluu, dheebuu, daaruu fi rakkinna akkuma namoota bebbeekamoo addunyaa kanaa qartee isaan baaste. Anaanis guyyaa tokko tarree isaanii na hiriirsiti jedhee namana. Akkas yeroon jedhummoo irriba rafee haala mijataa eegee wanta xixiqqoof bakka kenne osoo hin taane carraaquun kan hin qabuun sussukee isaaf immoo uumaa isa samii utubaa malee dhaabee kanaaf dhiiseen. Anarraa kaasee namoota baay'ee gaafan ilaalu maqaan keenyaaf hojiin keenya yookiin maqaan keenyaaf eenyummaan keenya baay'ee walirraa fagoodha. Siifan kun siifan jiraa akka jechuutu natti fakkaata. Maatiin koo warri siifan jedhanii naaf moggaasan garuu na cinaan jiran. Siifoo yeroon darbeera laaqana nyaannu. Siifoo. Siifoo. Siifoon maqaa kee miti? Siiniin jedhamu. Maal dhabde? Na waamiin. Maal? Arras jalqabdee. Kunooti garaagarummaan keenya si eegala. Wanta jireenya koo keessatti baay'ee balaaleffadhuu fi jibbu namoonni baay'een har'arra ta'anii kaleessa isaaniif jiraatu. Namoonni akka kiyyammoo har'a jiraachaa jijjiiramaa fi guddina borii isaaniif immoo dafqa isaanii cobsanii tattaafatu. Warreen har'aa fi borsaanii dhiisanii kaleessa isaaniif jiraatan immoo xiinsammuu miidhamaa jiraatu. Kufaatii fi madaa isaanii kaleessa dheengaddaa akka madaa jaldeessaatti ofirra tursu. Mul'anni isaaniis beekamaa miti. Namni ofirra darbee jiraachuma isaaniitti hedduu gammaduu fi boriif immoo abdii ta'e wayii isaanirraa qabu ni jira. Isaan garuu jiraachuma dhuunfaa isaaniif iyyuu abdii hin qaban. Guddina addunyaa kanaa duubatti deebisuu keessatti namoonni abdii hin qabnee fi namoonni ofittootaan qooda olaanaa qabu. Gocha yookaan taatee akkasuma immoo miirri isaan agarsiisan namoota kaayyoo fi abdii qaban duubatti deebisuu keessatti shoora olaanaa taphata. Har'a sababa tokko malee waan kanan kaasne isheen fuuldura kootti argamtu kana waliin umurii makanaan erga wal jaallannee waggoota lakkoofsisneerra. Takka walaa dhaggeeffannu. Walaa dhaggeeffannu takka walaa dhaggeeffannu. Amma gaa kabaja waggaa lammaffaa jaallatamtoota lammanii kan obsiisiifoon akka jirru beekamaadha. Amma yerootti obsiin jaalalleessaaf kennaa jabaa tokko kennu ni ta'a. Jaalalleensaa as gara waltajjiitti baatii mooraalitiin jaalalleessaa. Siifoo. Egaa akkuma argitan kunoo dhuftee waltajjii qabatteeti jirti. Galatooma. Baay'ee gammaddeeti jirti ammallee mooraalii. Galatooma. Egaa kun akkuma argaa jirtan jaalalleensaa baay'ee gammaddee jirti. Kennaan sun gadi ba'uuf jedha. Gammachuu ishee ammallee takkaa mooraalii. Tole ba'uuf jedha amma jaalalleensaa kennaa ishee fudhachuun dura ija ishee lamaan walitti cuftii jechuudha. Tole cufadheera. Amma argutti rifadheera dafika. Banachuun hin danda'ama. Mirre. Barbaadi kaa? Mirre eessa? Ani ni musirra jira barbaadi. Anamoo? Eeyyeesumarraa. Eesseera. Ammallee iddoo isaa wallaaltee jirti garuu akkuma sin argitan anaaf sin argine immoo kennaan sun kennameefii jira ammallee iddoo isaan argine barbaadi. Sobdeena goyyomsaa. Argatte. Inkolfite waa'ee kanaa ibsan godhaaf. Egaa waan kun namoonni baay'een kana waan akka gatii hin qabne wayii tokkotti ilaaluu danda'u. Dhiifama inkolfiina.
Dhaggeeffadhaa waan hunda akka abbaan hiikkateera. Egaa waa'ee kanaan isiniif ibsa. Abaaboon ana biratti hiika guddaa qaba. Amma mee dachee kana laala. Dachee kanarra biqiltoonni garaa garaaf abaaboowwan osoo hin jiran ta'e maal fakkaatti jettanii yaaddu? Biyya dhagaan guute biyya gammoojjii wayii waan fokkisaa wayii tokko fakkaata miti. Kanaaf isheen kun dhugaa dubbachuudhaaf gara oduu haasaa koo ijootti gaafan seenu siifoon anaaf akka bareedina dachee kanaaf abaaboon barbaachistu jiraachuu koof barbaachisti. Anaafis jireenya koo akkas bareechiti. Obsiif siifoon akka kanaa olitti hiikaa qabdi. Kanaafin kana biteefi jaalallee ani baay'ee jaalladhudha. Yeroo mara gammachuu ishee kolfa ishee namaa hawwudha. Tolee dhaggeeffattoota keenya jalqabaa kaastanii hanga dhumaatti waan faana turtaniif guddaa galatoomaa. Nagaan gara mana nagaatti gala. Anaaf isheen hojii qabnaa. Baay baay. Obsi maal taate? Akka isheen na jaallattu bareecheen beeka. Isheenis akkan ishee jaalladhu ni beeksinim. Guyyaa tokko gamoo guddaa isaa keessatti akka kabajannu nan amanaa. Amma ka'iin galla. Ka'iin gallaa. Xiqqoo isheen turru? Lakki amboroo jiinsee nagaleen uffata miica. Maali ayi? Ka'i. Qoshee turre? Hin gallaa. Maali ayi? Lakki hin galtu. Wayyoo bofa bofa bofa. Nan soba uffata kee fudhadhu hin galla. Bogbaa akka. Obsi! Obsi! Sina jiisa! Garaa kun na dhukkube. Sobaadha sobaa. Madaa tokko keessa isheetii baasuu hin dandeenye. Waan tokko si gaafadhu? Tolee na gaafadhu. Uumamtoota jiran keessaatii namaan addatti jechuudha. Wanti uumaan uume keessaatii wanti baay'ee si dhibu maalidha? Gaaffii kee kanaaf deebii akkanaa ta'utti dheengadda barreeffama tokko dubbiseen ture. Uumamtoota uumaan uume keessaa kan baay'een ajaa'ibe dubbisan achi keessatti arge guchiidha. Guchiin gaafa puuphaa buustu ija isheerraan buqqaastu killee isheerraa jechuudha. Akkasitti gadi jettee ilaaltii umurii ishee guutuu nyaata nyaachuu yookiin soorata barbaacha gaafa deemtu abbaa manaa isheetu dhufee puuphaa sana eegaa kan jedhu wayii dubbisa sana dubbisee baay'ee na ajaa'ibe. Akkasuma immoo lakkaa maatiin aarsa kan kanfalan nama bineensaa beelladaa fi allaattiiwwan hin qabanii jedhee yaade gatiin maatiis guddaa akka ta'e hubadhe. Guchiinis baay'ee na ajaa'ibde. Erga uumama kana ajaa'ibsiifatte na uumatee uumamee jechuudha. Haadhaa, abbaa, obboleessa, obboleettiif fira tokko kan hin qabne jira jettee yaadda? Maal jechuudha dhala namaa ta'e immoo akkamittiin kana dhaba? Garuu namni fira tokko illee hin qabne jira Obsi. Maal jechuudha nama kamidhanne hin jiru malee? Jira. Abbaas, haadhas, obboleessas, obboleettis, akkoos akaakayyuus wasiillan eessummaan adaadolii eenyuun iyyuu kan hin qabne jira Obsi. Eenyuudhanni? Sitti moo? Eeyyee natti mime. Garuu miira keenyatti hin jijjiirtu. Maal jechuudha akkamittiin hin jijjiira? Dhugaa sittin hima garuu miira keenyatti hin jijjiirtu taanaan sittin hima. Dursa waadaa naa gali. Kunoo sii galeera. Tolee sittin hima. Eenyu akka ta'e beektaa? Eenyudha? Obsi, anuma jaalallee keedha. Tasgabbaa'ii siifan fixaa hirrifatiin. Siifoo maal jechuudha ati kana natti himtee hin beektu? Eeyyee sitti himee hin beeku. Wayaa dhaquuf abbaa koo sittin hima jedhee gaafa yaadu miiran tana keessa sababan galuufan dhiisan ture. Dhuguma keessi dhaare siifoo namni sun? Eeyyee anuma jaalallee keedha. Natti himee
Taateen kun akkamitti ta'uu danda'e? Akkas ture. Gaafas barii harmeen koo barii kaatee nyaata koo hojjettee ciree koos laaqana koos qodaa keessa naaf keesse. Nagaatti naaf olii dhala koo jettee maddii qoraan dhungattee na geggeessite. Abbaan koo mana barumsaa na geessee hin beeku. Yeroo hunda hojii deema ture. Garuu gaafa san aranatu si geessana jedhee na geesse. Achittis nagaan naaf olii dhala kunaan jedhee na biraa deebi'e. Hiyyaan hin ture obsi. Garuu barumsa koo fixee deebi'ee gaafa hin galu harmeen koos abbaan koos du'anii dhiigi isaanii mana keessaa kutee ture. Sanuu qaaman beekamne hin du'anii. Tolee sana booda hoo? Maal akkan godhu wallaahi lafa natti dukkanaa. Iyyeen ollaa birmachiise. Garuu wanti tokkoyyuu ta'uu hin dandeenye. Olloonni fiiganii dhufanii na birmatan. Sana booddee maaltu ta'a? Maaltu ta'e? Sana booddee maal akkan godhu wallaahi obsi. Daa'imman ture yaaddetta. Haadha koo fi abbaa koo awwaalamanii. Akkoon koo dhuftee na fudhatte. Akkoon koo na fudhattee na guddisuu jalqabde. Garuu maal godharee yeroo muraasa booda isheenis na jalaa duute. Qofaatti nafe nama tokkon dhabe obsi. Obboleessas obboleettis hangafas quxisuu soomayyuu hin qabdu. Nama tokkoyyuu hin qabu. Haadha koo fi abbaa koo mucaan jalqabaas dhumaas ana ture. Warra kaan firoota koo warra kaanis akka isaan jiranis hin beeku. Akkoo koo qofan beekan ture. Akkoon koo garuu hin duute. Hin duute obsi. Firaan dhabe. Guyyaa tokko namni akkasii dachee kanarra jira yaadee hin beeku. Garuu nama baay'een akka dachee kanarra naanna'aa oolu seenaan mana keessaa qabus akkasuma baay'eedha. Wanti ta'e hunduu eeyyama isaa fedha isaatiin ta'e. Erga wal barree obboleessa kee hangafaa obboleessa kee quxisu akkasuma akka haadhaaf akka abbaa keetti waan hin danda'uun si faana jira. Deebitee taatee kana gonkumaa yaadatiin hin dandeenye. Yaa addunyaa nana gaaffiin sirraa qaba. Situ loogii qabamoo isa si uumeetu loogii beeka. Naaf hin deebistu? Nama akka qofaan an dubbattu miti? Yaadachee nana. Silaa obsa kan baratan sirraa ture. Garuu maal godhare anaan irra keessa maatii koo immoo of keessa cuqqaaltee jiraachaa jirta. Kanaafuu si galateeffachuufis fakkeenya si godhachuufis humnan dhabe. Maal si goonaan na jalaa calliste? Na jalaan qabdu miti. Siifoo beeleera laaqana nyaanna. Maaliif nan dhageessu osoo nuti laaqana nyaatiin irbaanni gahaa jiran nyaannu? Eenyuun komatu lafa isaa moo waaqasaa?
harka kee as qabiitti dhiqadhu. Siiniim siifoo. Siifoo. Hin nyaadhu nyaadheen kee. Harka keen dhiqattu hin nyaanna. Siifoo dhugaa waaqa baay'ee beelaan jira kan hin nyaanna. Nyaadheera. Hodhu adaraa kee nyaadhu siifoo. Hin nyaadhu deeminarraa. Afaan kaawwadhu siifoo. Na harkaa fudhattee nyaattu siifoo. Hin nyaadhu deeminarraa. Hin fudhattu. Hin nyaadhu siin jedheeraam deeminarraati. Anaaf jedhiiti hodhu siifoo. Hin nyaadhu. Gurraan qabu kun. Imbaayiste kana caala. Lammaffaa immoo yoon si faana dubbadhe yoon maqaa kees waame yoon immoo waa'ee jaalalaas waan tokko sii kaase immoo ga'an nama miti. Imbaayiste daangaa darbite. Maali si godhe? Kana caala maal na gootaa? Gammaduu koon barbaaddu, kolfuu koon barbaaddu, yoo ati kolfite yoo ati fuula ifaan afaan haasofte obsiitu gammada jetteedha miti. Kanaafidha miti. Baga gammadde kunoo sii aareera, baga gammadde kunoo sii gaddeera. Wanta ati barbaaddus kanuma ture mitire. Kana booda waan tokko waa'ee jaalalaa siin kaasu hojii kanas immoo sii dhiiseera. Har'aan booda bakka kanatti hin deebi'u atis obsii beeka jettee akkan dubbanne. Anis immoo har'aa kaasee lammaffaas maqaa kee waamu lammaffaas waa'ee jaalalaas waan tokko wal biraan qabnu anaafatti. Waan tokko dhala waan tokko nagaan turi. Akkamtiin akkanaan jette Obsi? Addunyaa kanarraa si ilaalee si qofa ilaalee kan jiraachaa jiru ilaalte? Eenyuudhaan hin qaba? Haadha, abbaa, obboleessaa, obboleettii nama tokkoon hin qabu, firaan hin qabu Obsi. Maaf akkasnaan jetta? Eenyuudhaan hin qaba? Jireenya kana kan hin jiraachaa jiru jaalladheesti fakkaate beektamanii jireenya koo. Namni hin qabu koo si qofa dhaamu. Akkamittiin akkanaan jetta? Eenyuudhaan hin qaba natti mika? Siinim natti mi? Eenyuudhaan hin qaba natti mi Obsi? Anis si gaddisiisu barbaadeen sitti fakkaataa? Moo akka ati ana malee nama tokko hin qabne wallaaleen sitti fakkaata? Yeroo hundatuun gammachuu kee kolfa kee hawwuutii kan fuula kee natti dukkaneessu yeroo mara si dhaabu. Gaafati fuula kee natti dukkaneessitu moo riqicha abdii kootu cabaa? Guyyaa kootu natti dukkanaa. Siifoo akkamittiin ani yeroo mara yeroo hunda akkati gammaddu malee guyyaa tokko akkati fuula kee natti jijjiirtuun barbaada. Taasuma amma lubbuun jirutti ani gammaduu kee kolfuu kee malee hin barbaadu siif. Adaraa kee amma wal qabnutti yoo arganne waliin nyaanne yoo dhabnes waliin beelofnee gammannee jiraanna. Obsi jaalladhee miniim kaniin akkas ta'u waa'ee koo hunduma isaa beektaa? Garuu lammoo akkas ciran dhufa akkanaan hin jennu. Atis lammaffaa akka fuula kee akkas natti hin dukkaneessin. Promise? Kunoo, promise.
Raawwateera erga jijjiiramaaf of qopheessitee waadaa seentee anis kufuu kee ka'uu kee gaddaa fi gammachuu kee walumaa galatti bu'aa bahii jireenya kee mara sirraa qooddachuuf waadaa siif seeneera.